Qabeessa. Soddaa jabeeffatu ma garree. Soddaa jabeeffatu. Ati nama soddaa miidhee. Ati jabeeffattee soddaa. Obsi beekaafi qabaate. Ati soddaa feene beektaa? Soddaan jabeeffatte. Ijoon jabeeffatte soddaa. Soddaa keetii bidaartii teetuu ni wallaalteetiin. Kida buka jaartiidhaafi. Jaartii. Hayyee soddaa ni beektaa? Jaarsaa jaartiin adda bahaniis soddummaan bakka san jirti. Soddaan kan jirti. Duuba soddaan beektee hoo? Soddaan beektee? Ansi beeka kasiin Soddaan Ijoon beektee? beektee? Bal ilmaan obboleettii yaallee barate akka galtee eessuma hin jiidhaan jettee ijoollee maqaraa jirtaa barate. Durba. Gaafa qabdi sanan akkam ta'e ijoolleen dirteetti. Amma haala kana sanumaa mire. Ati waan san taatee jira. Akkam san ta'u. Akkam san ta'u. Ilmoo eessuma ta'uuf soddaan nama obboleettii fuudhee obboleettii isarraa dhalche. Dhalchee maali kam dhalche? Furmaateen anjuwaadeen raajaa hin qabu. Ilmaan shanan walitti dachaafadheetiin taa'u jiraasiisan dhugaan seenu. Inni barbaadisiin sii qaba barbaadu. Barbaadutti hin jiraa. Sii miti ginnii teetu. Juwaadeen seerkaa hin baasettee saachaa naan goone furmaateen kara keetiin deeman jechuudha. Ammoo isiin lafa jalaan zabbatu jirti. Eenyu barbaadisiin siin jedhate eenyu barbaadisiin. Eenyu gartee eenyu barbaadisiin. Dhagayi. Amma jara kana gaara keessatti hin yaada. Makiinaas asitti hin deessine mana chitti hin deessine. Duuba sodaa furmaatee faafi isaan kana deemnaa ammoo isaan kana bu'aan hin qaban jechuun ofirraa darbuu deemna isaa. Dhagayi. Meetira qofa darbaa. Karaarraa meessina. Isaan haadha bamanii. Sodaa isaaniiti moo adda dhaabaa sirkata nameeti. Sodaa isaaniiti moo sodaa furmaateeti moo isaan bu'aan hin qaban ofirraa gartee gaggeessiran. Nama qaban. Nama gartee takkan hin qabnu ofirraa gaggeessiran. Faayidaa takka nu qaban. Duuba baasii baafnee hoo. Baasii baafnee tarii karraatti. Eenyurraa qaban namee. Naannu harkaa qaba tarii qatti deeffannu. Furmaatuma qabna. Rakkoon qaba. Furmaata rafnaa moo eenyu. Maatee taatee caalaan irraa deeffanne ilmoo baat torbaa san irraa deeffanne. Nuti san irraa deeffanne. Inni sammantaa gurbaa soddaa sammantaa mi. Soddaa jala itti dubbate dhagee waan isiin. Dhiyeesse haa ayinu kun nama kabajaa abuubar. Abdi soddaa qabu. Gaafa irraa fuudhee bire ammallee harabbaan isaa akka harabbaa fayyaa. Nuraadii sokon soddaa mi. Isa bariisa isaati. Isa bariisa fajaanatti fajaadha. Asumatti dhagee wayi siima akkaawunti keessi bira jirti. Guututti sirriitti hawwileetti jira waa hunda. Ni jirti dhugaa. Haareettiin deebi'ee akkasirri sirreessaa si jalaa formaatti illee taane jee haareetti edamma guututti sirriitti deebise waan jiru. Maaliifin akkas godhatti kan jiru waan feetaa? Nu jala jiran jarri kun kophaa isaanii hin deeman. Sa'a bahanu tan ati dhiiraa mukkeen akkaataa rabbiin beekan alallaa. Ati dhiira an dhalaadha. Utaaluu dandeessaati. Ammoo tanii siin jiru balaan feetee dhufte gadiiftee hin deebiin. Muraa mataa fayyaa akkamitti sirii deemati diinaachi. Duraa diinaachi deemaa taate. Balaan feetee dhufte. Maali? Laash. Simba dimee. Nuraadhi isaa bachettee fi dhagee. Abdi. Ozoo. Shakkiidha. Rabbi nutti uffadhe shakkiidha. Maaliif? Namni tokko hawwaatee deemu hattuun dirqama itti dhaammachuudha. Ati na dhagee. Siifin ma dhageessaa? Dhimma guyyaa hoggaa. Ayi kaabdi sibila jaamu kana jiru. Hoggaa si gabbaamu. Dawaa silaa gartee jirtus garatti si dhuyee deemtaati. Yoo akka tasaa balaan dagama si qabdee jechuudha. Wannummaan sirraa tarreen jirtu sanammoo narra dhiiseen. Naatu akkaan isaan godhee siis baasunaat beekoo gartee qabamsilee si dhufe. Wanni isaan si qabu namni si qabuus hin jiru waddoo. Yaani bar shakkiirraa hin ji'atti maaliif ni beektaa? Numan shakkiin gadi qobaleessa. Abdi taa'e. Nu jala jiran takkaa nu jalaa hin galle dirqama naafeetiif eeggannaa godhu qabna yeroo asii baanu amma jarrummaan nu wajji dalaguu akkaataa nu agarre sa'a juwaa deetii maa wardii asii baafnu namicha takkitti makiinaa nu hanga kana qofa hin fadhu kaanii fi jarri nu wajji jiruu nu arkam karan tu deemnuun maallayni abdi dhagee. As maqaa kana jaamini maallayni lubbuma namaa deebisuu dadhabe. Soddaan qabayatteetis ganaan eegamtu namni akka dubbatin. Soddaa miti. Isa baantaame? Soddaa miti balaadha malee. Yoo isa mudhii gadi awwaalee karaa keessatti gartee kan namaa. Isa awwaalta fi mudhii gadi. Atiisiiti. Karaa makiinaa keessatti isa awwaalu ta'a nama qabeessa. Soddaa jabeeffatu ma garree. Soddaa jabeeffatu. Ati nama soddaa miidhee. Ati soddaa ati jabeeffattee soddaa. Obsi beekaafi qabaate. Ati soddaa feene beektaa? Soddaan jabeeffatte. Ijoon jabeeffatte soddaa. Soddaa keetii bidaartii teetuu ni wallaalteetiin. Kida buka jaartiidhaafi. Jaartii. Hayyee. Soddaa ni beektaa? Jaarsaa jaartiin adda bahaniis soddummaan bakka san jirti. Soddaan kan jirti. Duuba soddaan beektee hoo?
صدقني بيتيت Ansi beeka kasiin صدقني Yoo بيتيت beekte بل ilmaan obboleettii ijaallee barate akka galtee eessuma hin jiidhaan jettee ijoollee baqaraati jirta barate. durka. Gaafa Haala kana qabdi sanan akkamta ijoollee dirteetti. Amma haala kana amma sanumaan jedhee. Eh? Ati waan san taatee jira. Akkam san ta'u Akkam san ta'u? ilmoo eessuma ta'uuf soddaan obboleettii fuudhee obboleettii isarraa dhalche. Kabajaa. lalchee maali